Akka multan kabajamtoota daawwattoota TV Mo'a oduu sa'a kanaa isinitti himnaa dursaan gafoota oduu. Sagantaan tajaajila tola ooltummaa gannaa iftaan ni eegalama. Eeyyamni manneen barnootaa 41 haqamuun himame. Balaliin xiyyaaraa gara magaalaa Naqamteetti taasifamu guyyaa kaleessaa eegaleetu jira. Putin biyyoota lixaa aarsuuf jecha kaaba waliin hariiroo jalqabuuf kan jedhan hangafoota oduudhaa oduu ispoortiis ni qabnaa oduu waliinaaniif firiin malkaa'amuuti gara oduu bal'inaan qabanneetti dabarra. Sagantaan tajaajila gannaa tola ooltummaa iftaan ni eegalama. Sagantaan tajaajila tola ooltummaa gannaa sadarkaa biyyaalessaatti waxabajjii 12 bara 2016 kan eegalamu ta'uun himameetu jira. Saganticha irratti tola ooltotni miliyoona 39 ni hirmaatu jedhamee yoo eegamu lammiileen miliyoona 50 fayyadamuu ni ta'us jedhameetu jira. Saganticha ilaalchisuun ministeerri dhimma dubartootaaf hawaasummaa, ministeerri nageenyaaf ministeerri barnootaa waloon ibsa miidiyaaleef kennaniitu jiru. Haaluma kanaan ibsa isaaniin sagantichi walooma Itoophiyaa kan cimsu ta'u ibsuun sagantichi dhaabbilee sadeeniin sadarkaa sadarkaan kan gaggeeffamu ta'uunis eerameetu jira. Sagantichi mata duree gaarummaa fi walooma ol ka'iinsa Itoophiyaaf jedhuun kan gaggeeffamu yoo ta'u tajaajilichi dameelee bobbii 14 kan gaggeeffamus ta'a. Sagantaan tajaajila tola ooltummaa gannaa sadarkaa biyyaalessaa waxabajjii 12 bara 2016 galma yaadannoo injifannoo Adwaatti ifatti ni eegala. Eeyyamni manneen barnootaa 41 haqamuu abbaan taayitaa to'annoo qulqullina leenjii bulchiinsa magaalaa Finfinnee beeksise. Abbaan taayitichaa bara barnootaa bara 2017 barattoota galmeessuun manneen barnootaa barsiisuu danda'aniif kanneen eeyyamni isaanii haqame ifoomseetu jira. Manneen barnootaa galmeessuun barsiisuu danda'an 1,332 eeyyamni kennamuun yoo ibsamu kanneen keessaa 43 fedhii isaaniin itti fufuu waan hin dandeenye eeyyamni isaanii haqamuu beeksisuu ragaan abbaa taayitichaa irraa argame ni mul'isa. Akkasumas manneen barnootaa 150 dhimma isaanii adeemsa irra jiraachuun fuulduratti kan ifoomsu ta'uun yoo eeramu manneen barnootaa 41 ammoo imaammataaf sadarkaa barnootaa waan hin guunneef eeyyamni isaanii haqamuu beeksiseetu jira. Oromiyaatti piroojektootni 20 ol birrii biiliyoona 79 ijaaraman xumuramuun himame. Naannoo Oromiyaatti piroojektootni 20 ol birrii biiliyoona 79 ijaaraman xumuramu pirezidaantiin itti aanaa mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Awwaluu Abduun himani. Obbo Awwaluun raawwii piroojektoota misooma naannichatti hojjetamaa turan ilaalchisuun miidiyaaleef ibsa kan kennan yoo ta'u, ibsa isaaniitiin mootummaan naannichaa piroojektoota misoomaa komii uummataa ta'an irratti xiyyeeffachuun hojjechaa turus kaasaniitu jiru. Haaluma kanaan naannichatti piroojektootni 31,167 hojjetamaa turu yaadachiisanii kana keessaa piroojektootni 20 ol xumuramuu simaniiru. Piroojektootni kunneenis hawaasa 35,000,000 fayyadamtoota akka taasisu dubbatanii baatii kanarraa eegaluun hanga walakkeessa adoolessaatti eebbifamuun tajaajilaaf banaa ta'us jedhaniiru. Balaliin xiyyaaraa gara magaalaa Naqamteetti taasifamu guyyaa kaleessaa eegalameetu jira. Sababa rakkoo nageenyaan ijaarsi isaa waggootaaf addaan citee kan ture buufata xiyyaaraa guddinaa tumsaa guutummaan guutuutti xumuramuun guyyaa kaleessaa bakka ga'ooti mootummaa fi keessummoonni argamanitti ifatti eebbifameetu jira. Godina Wallagga Bahaa magaalaa Naqamtee keessatti kan argamu buufanni xiyyaaraa kun maqaa hayyuuf abbaa amantii beekamaa luba guddinaa tumsaan moggaafameetu jira. Buufatni xiyyaaraa kun kaleessa eebbifamu hordofee daandiin qilleensaa Itoophiyaa waxabajjii 17 bara 2024 guyyaa irraa eegalee torbeetti guyyaa 4 gara magaalaa Naqamteetti balalii taasisu akka eegalu ibsameetu jira. Oduma wal fakkaatuutiin buufatni xiyyaaraa magaalaa Dambidoolloos hojii irratti argamu maqaa Hayilee Fidaatiin moggaa'eetu jira. Afrikaa fi Laatin Ameerikaan sagaleen akka dhagahamuuf dhaabbilee idil addunyaatti bakka bu'umsa fooyya'aa qabaachuu qabu jedhame. Boontuu Xilaahuun dabalata qabdi.
Sagalin Afrika fi Latin Amerika kadagamuf dabile idila dunyati bakabum safo yaak abachu akakaban sadarka ministra mumme ityana titigaftama giddugalak indesa ijarsa sinna demokrasi fi presidenti ityanan parti badadina obbo Adam Faraj dubbatan. Jili obbo Adam Faraj hin durfamu forami idila dunya partile siyasa biyyota biriksi watabaji sagali hanga kudalama kumalamaf kudajat matadureen World Majority for Multipolar Order jerun Russia Vladivostok gege famurat termachajr former chara tasawa tasisanin sagalin Afrika fi Latin Amerika kadagamuf dabile idila dunya kesat bakabum sakabachu akakaban akekan halu makanan birik sisirna dunya harai jaru akabarbachis ibsan partin badadinas iba birik waltaji idila dunya ratikabu kanubatu tau kankasan obbo Adam Faraj kanas ojile birik sojachajru kanordofu tau ibsanir waltaji chari rodi nagde gudisuf kanguma Chutaus Kasani, Hariron Finance Fi Dinagde Akaumamu Wami Chadye Sanir, Kanaf Dabile Finance Idila Dunyaj Jiruf, Kopi Jiruf Tiye Fannan Kennamu Barbati Sadaj Danir. Ministeri Mumme Israel Kabine Warana Biyati Digani. Ministeri Mumme Israel Benyamin Netanyahu Kabine Warana Biyati Digunisani Kanib Samiyutau. Kabine Warana Israel Beni Ganti Zin Ango Gidile Kisur Dufim. Benyamin Netanyahu Tarkan Fikana Furachu Erani Tujru. Murton Kun Kabine Siyasaf Nagenyat Imicharretti Ergamariate Boda Murto Darbitau Al Jazeeraan Gabaseera. Yerod Yotti Kabine Haran Nihundas Jedami Tuig. Gamam. Vladimir Putin biyyoota warra lixaa aarsuuf jecha Koreyaa kaabaa waliin hariiroo jabeessuuf jedhame miiruun lammii dabalata qabdi. Prezidanti Rashiya Vladimir Putin biyyoota lixaa aarsuudhaaf Koreyaa kaabaa waliin hariiroo jabeessuuf akka jiran himame. Kim Jong UN ergaa baabura rasaasni seenuu hin dandeenyeen gara daangaa Rashiyaa gara bahaa dhufanii Putin waliin wal arganiin booda achi deebi'uudhaan Putiniin Koreyaatti kan afeeran yoo ta'u waamicha kana Putin osoo keessa hin deebi'in simatani. Maddeen Koreyaa kibbaa akka jedhanitti Putin gara Koreyaa kaabaa kan imalan gaafa kibxataa kana jechuunis guyyaa borii ta'uu mala. Kremlin Raashiyaa fi Koreyaa kibbaa hariiroo jabaa fi gadi fagoo uummachuudhaaf hojjechuu ibsite. Kun qaama kamiyyuu yaaddessuu akka hin qabne akkasumas warri kana dhimmanii hordofanis irra deebiin yaaduu qabu jette. Biyyoonni lameen maal walirraa barbaadu kan jedhu ifatti wanti beekamu jiraatu baatus yaadonni tilmaamaman jiraachuu garuu BBC'n gabaasee jira. Hayyuun siyaasaa fi michuun Putin Sergei Markov Raashiyaan meeshaalee waraanaa hojjettoota konistiraakshinii fi loltoota fedha isaaniitiin adda waraanaa dhaqanii Ukraaniin lolaniif barbaaddii jedhani. Markov bakka isaanii ammoo Pyongyang Raashiyaa irraa deeggarsa teeknoolojii galma waraanaa isheef oolan sagantaa misaayilaa fageenyaa dheeraa deemuun haga Ameerikaatti haleeluu danda'aniif gargaaran argachuu barbaaddii jedhani. Dhiyeenya gabaasni Bloomberg ministeera ittisaa Koreyaa kibbaa eeruun baase Koreyaan kaabaa meeshaa waraanaa gara miiliyoona 5 ta'u Raashiyaa feetee jirti. Lameenuu qoqqobbii warra lixaa jalaa yeroo jiran kanatti lameen isaaniituu walitti daldalachuu kan barbaadan ta'uunis ifoomee jira. Koreyaan kaabaa gabbisaa nuukilaaraa fi misaayilota baalistiksii gurguddoo furguggisuudhaan qoqqobbii jala kan galfamte yoo ta'u jalqaba waggaa kanatti Raashiyaan qoqqobbii Koreyaa kaabaa irratti UN dabarsuuf ture aangoo sagalee kuffisuu qabduun akka hin milkoofne taasistee jirti jechuun kan gabaase BBC'dha. Oduu isaa kanaaf qabanne goola buu keenyaan duraan gafoota isaanii irra deebi'uutiin isin yaadachiisa. Sagantaan tajaajila tola ooltummaa gannaa iftaan eegala jedhame. Balaliin xiyyaaraa gara magaalaa Naqamteetti taasifamu guyyaa kaleessaa eegalameetu jira. Eeyyamni manneen barnootaa 41 haqamuun himame. Vladimir Putin warra lixaa aarsuuf jecha Koreyaa kaabaa waliin hariiroo jabeessuuf jedhame kan jedhan hangafoota oduu turanii oduu waliinaan Efreem Malkaamuutiin turee qophiileen TV Mo'afan biroon itti fufuu turtii gaarii.